hecho aquello sin ahí pisu y bifama ga tari robaye le rotoko toko lelabuch ala bersi sutu ananti yefedufi mor yor lelabel lelabuchu tundani mor lelabuch ala robaye kanirati yefedde dubbu bersisa kanu marras wanan turefi suutu manesini tidubbada gafana kesedu sagale waqayo mitechu miti bersisi nemne kani kesetti lepesa bujirinya sa ilalufi sagale waqayo ani giddu kana bersisu ture wae amma yumma of christian umaratti mortiye fadde ni sabarsisu ture anti kuantan yoruba yebiyettis bersisa ture da garu eda kay modbin lepe korafu waqayo fide lebbi biratu jira kanafsa kana dubbachu ani barbade fi walla christiana yoru amma kesetti waqayo sagale sa fudatera waldarra akasin yada ne cakastani barbada sutu mandubadda walla christiana bayi rawa ko sagale sa fudate ruma je dilala walda christiana baye teel to baye ra sagale fudate ra wagayu nama baye erka sagale nir kanjiru yero kana wanti baye injira sagale wagayu te aman to baye mo sagale wagayu no jetu yonam mi lallabe bersi so an barbaye abeta beta yaji la har a jenne yogadi bani mo no ke sanjiru yommo bade sasumat abeta beta beta tim bade jenne gadi bani no ke sasim bada te ayil chis badeer jireenya namoota baay'ee irratti wanti humna dhabe sagalee waaqayyooti. Jireenya namaa keessatti wanti bu'uura ta'ee taa'uu dadhabe sagalee waaqayyooti har'a. Addunyaa dhumaa kana keessatti sagalee waaqayyooti. Namoonni macaafni qulqulluun maal jedhaa bara dhumaatti namoonni wanta isaan itti tolu barsiifatan baay'ifatu miti kan inni jedhu. Bara dhumaa keessatti namoonni waan isatti tolu miira isaa akka kaasu duwwaarratu waan xiyyeeffateef sagalee waaqoo lafattafe. Ermiyaas boqonnaa 5 lakkoofsi 31 immoo akkasidha. Luboonni wanta sabatti tolu barsiisu raajonni wanta sabatti tolu raajii dubbatu sabni koommoos akkasii jaallata'edha. Dhaggeeffadha. Ermiyaas 5:31 luboonni waan sabatti tolu barsiisudha. Maalumatu saba kana gammachiise jedhanii. Anu bara baay'ee rakkadhe durbaan tajaajilanii baadiyyaa deemu maalumatu saba kana ililchiise jedhanii tuun barbaadu sabichaan tuun barbaadu rakkadha. Magaruu nan dhiise. Waaqayyo gaaf tokko tuun kadhadhu kana ibsa roorbe isinii kaaseera. Wanta namatti tolu barbaaduudha. Waldaa kiristaanaa irraa keessa Ameerikaatti Ameerikaadhumatti maaltu ta'a laata jedhanii lallabuuf malee waaqayyo maalitti dubbachuu barbaada laatan jedhan namoonni baay'een. Saboonnis inni kun akkuma isa biyyaatti tajaajila jedhu. Waaqayyo inni biyyaa suma sanadhaan suma achii nuuf fide. Waaqayyo jijjiiramaas gahe. Waaqayyo inni kana Ameerikaa qobaadhaa? Mitiim zizis Ameerikaa jenna. Teenyee teenyeetu jireenya asitti natti hin bu'iin sitti hin bu'uudhaan hundumti keenya waa tokko tokkoon barbaannu. Sagalee waaqayyo duwwaatu nama harkatti jijjiiramaa deemaa jira. Yeroo amma kee jedhamu wayifin isinitti dubbachuuf deemaa jira. Jireenya keenya keessatti waaqayyo inni kaleessa Itoophiyaatti jiru har'as jiran wajjiniin. Isuma sana inni jijjiiramne nutti jijjiiramne ta'uu dandeenya ta'a. Jiroo deemnu mootummaa waaqayyoo keessatti immoo warra Itoophiyaatiif warra Ameerikaa iddoo garaagaraatti hin galan. Iddooma tokkotti dandeessa saabamna amma isatti dhumnaa booda. Iddooma tokko dhadhaa boodachi. Garuu jireenyi keenya sagalee waaqayyootiin hojjetamaadha yoo jenne isa kanadha. Namni jireenya isaa jiraata malee waaqayyoo fi jiraataan jiru amma. Kanaafi waan nutti tolu caalaa waaqayyootti tolu barbaaduun gaariidha. Kanaaf akka Ermiyaasiin waaqa. Sabi kuni luboonni wanta sabatti tolu raaji barsiisudha. Sabatti maaltu toladhanii sabiif qeesii walii galaniiru. Waan itti tolu barsiisaaf waan ta'eef sabi. Waan waaqayyootti dubbatu wal barsiisan sabiin jaallatu qaba. Kun hin ta'uedha waldaa keessaa. Isa waaqoo tolu barsiisan. Kanaaf sabatti tolanii ofitti namatti tolan. Sitti hin bu'u natti hin bu'iniidhaan walii wajjin jiraata sabiif tajaajilaan. Inni lammaffaan raajonni immoo maaluma rakkate laata namni kun jedhee ilaalaaf rakkina isaa. Maaluma rakkate laata jedha. Taa'ee mataa ilaalee rakkina isaa ilaaleetu bakka namatti dubbata bakka. Nama mataa gadi qabatee dhufe hin duutu jedhimeedha. Hin duu jedha. Mataa kan gadi qabu du'a malee maaltu jedha kun duumaaf yaaddee mataa gadi qabatee taa'ee ilaalee deema. Taa'ee ilaalee dubartii ulfaa ilaalte. Mee nagaa maananii kamaa jedhee. Nagaa maananii kamaa jedhee. Isa kana midwaayif roonnuun jedhu miti sabaa ta'ee ran akkasii. Wanta sabatti tolu haaluma sabaa ilaalanii nama jiraannaan amma yoo tajaajilata biyyaa borciin xiqqoo jiraannaan kun nama wacimaa wayitedha. Ati mee jedhu caalee man jiraadha jedhu mee jedhu caalee hin jiraadha jedhu. Jira kaa garaa waan ta'eef asittillee badaa biyyatti kibriidha miti reekama qabaachuun yoo rakka keenyaa laxxafamee deemu tun taane. Iddoon dhabanii konkolaataa keessaa iyyuu waldaama keessaa iyyuu. Sabee isa kaanitti cufame nama garaa qabutti ittiin cufamu waldaadha. Apostilii, Profeetii, Meejirii, Maayinarii bira dhannaan
Waqayyo kana isini kenni nan birriin badaa rakkina qabu. Oo kottaa gaashee jedhu. Gaashee gaashee astaa'e. Astaa'a malee. Warri kaan saatii meeqaan dhufanii achi dhaabbatu. Jireenya namni ilaalu waan namatti alaa mul'atu ilaalee waan dinqifatuuf namni. Egan waa tokkoof jedhiini. Jireenyi keenya isa waaqayyo barbaadu ta'uutu irra jiraata. Waa tokko isinii kaasa. Aboo arrabaarratti aboo godhachuu mata duri jedhu barsiisaam. Sagale waaqayyo keetti akka jireenya keenya ilaalaa deemuuf jedhiini. Yaaqoob boqonnaa sadii lakkoofsa lamaa kaasee dubbisa akkasidha. Yaaqoob sadii lamaa kaasee. Nu hundumti keenya baay'ee irraa hin kaannaa. Namni dubbii isaatiin irraa hin kaanne nama fiixaan ba'eedha. Inni akka nama luugama itti kaa'etti namummaa isaa guutummaatti qabu hin danda'a. Fardi akka nuuf abboomamuuf afaan isaatti luugama yoo keenye dhagni isaa guutuu luugamichaan qabamee gara jaallannetti hin geessina. Markaba laalaa markabni mana utuma guddatu qilleensa jabaadhaanis utuma oofamu batoo xinnoo tokkoon garanni isa oofuu barbaadetti hin geeffamu. Arrabnis akkasuma bu'aa dhaqnaa xinnoo tokkodha. Waan gurguddaa baay'eedhaan of hin jaja. Ibiddi hammam xinnaattullee caakkaa hammam guddatu iyyuu hin guba. Arrabni ibidda lafas jal'ina hundumaas hin guuta. Arrabni bu'aa dhaqna keenyaa keessaa iddoo dhaabbataa qaba. Guutummaa dhaqnaas hin xureessa. Ofiisaatii qilillee ibiddaatiin qabsiifamee naannoftuu dhaloota hundumaatti ibidda hin qabsiisa. Namni uumama isaatiin bineensota keessaa, simbirroota keessaa, bineensota lafaa irraa munyuuqan keessaa, bineensota bishaan keessa jiraatan keessaa leenjisuu hin danda'a. Leenjiseeras. Garuu namni arraba isaa leenjisuu danda'u hin jiru. Inni hamaa gabii hin qabneedha. Hadhaa du'aa fiduus guutuudha. Garuu namni arraba isaa leenjisuu hin danda'u hin jiru. Inni hamaa gabii hin qabneedha. Hadhaa du'aa fiduunis guutuudha. Mee kadhannee dubbii Waaqayyoo kana ilaalla. Haalleluuyaa. Mee Waaqayyoon kadhannoo akka nutti dubbatuuf. Yeroo itti dubbattu namni hin jijjiirama. Yoo itti dubbattu maaltu hin na'u? Maaltu sin dhaga'u? Sagalee keetu hojii hundumaa hojjechuu danda'a. Yaasa hundumaa gararraa jiraattu. Waan hundumaatu harka kee keessa jira. Waan nu jiraachiftee har'aan nu geesseef. Mee boquma keessaan ol qabadhanaa wajjin hin kadhadhaa. Mee jawal irra buufadhaati. Hin kadhannaa. Ati hallayyaa du'aa waa'ee keenyaaf qophaa'ee duuchiteetu nu jiraachifte. Ati dukkana sodaachisaa waa'ee keenyaaf ture hundumaa keetti ibsaa qabattee gara keenya dhufte. Ati ba'aa ulfaata namni nurraa fuuchuu hin dandeenye nurraa fuutee lafa keesse. Ati hidhaa namni nurraa hin hiikne nurraa hiiktee nama har'aa nu goote. Kanaaf si galateeffannaa. Galanni siif haa ta'u. Araaraaf jaalala keetiif si haa galatu. Amma maqaa kee ulfeessaa si galateeffachaa si kadhannaa. Gidduu kanatti sagalee kee qabadhu argami. Aan ofii kooti akkan dubbadhuuf naan eeyyamiin. Ofii keeti saba keetti dubbadhu. Dubbii koo saba kanaaf hin hiriin. Dubbii kee saba kanaaf hiri. Saba kanaaf ogummaan itti dubbadhee barsiisu hin qabu. Ati immoo waan ittiin dubbattu qabdaa. Waan dubbattus qabdaa. Sagaleen kee ulaawwaa qabaname gara keenya haa dhufu. Jireenya keenya haaressi. Maqaa Kiristoos Yesuusiin si kadhannaa. Ameen. Egaa akkuma wal jettee suuta akkasiin na dhaggeeffattanii barbaada. Callumettanii gara fuulduraatti waldaa gaafa dhuftanii waa tokko isinitti immoo wangeelas mastaashaa fi daddaa kottaa. Akkuma isa durii san jechuudha. Namni borsaasaa fideen nama jiraa harmootiin keenya. Namni borsaasaa dhagatee dhufe jiraa waldaa. Borsaa fiddaniittu? Cimoo dhagaasin. Wangeeloo? Akkamitti? Eeyyuu fide wangeelaa maskeera jiraa namni muraasa. Nama meeqa ta'a laata? Bilbila namni dhiisee dhufe jiraa? Akkamitti dhiifna bilbila? Wangeeloo? Yaadannoo hin qabnu, wangeela hin qabnu, akka madan na deemu. Yeroo fuulduraatti baattadhaa ma deemaan bareeda. Borsaa yoo rakkina hin qabu itti deebina. Mobaayiliitti itti deebina. Inni itti nutti bilbilee nu dhabu achirraa Waaqayyo. Karaa sanaaf yeroo hundumaa mee mastaashaa qabadhaa jedhamu tokko babbareeffadha. Gaafa isin hojjetu qaba waan ta'eef. Maaliif bara rakkee jiraannu lallabaa wangeela hin qabneedha. Wangeela lallabu. Faarfattoota wangeela hin beekneetu wangeela faarfata. Raajota wangeela hin beekneetu wangeelaan raaja waan ta'eef wangeela qabatanii jiraachuun immoo murteessaadha. Waatan deebi'a gaas. Jireenya namaa keessatti waa'ee arrabaatii waa tokko kaasa. Maaliifi biyya lafaatti cubbuun kan itti dhufe karaa arrabaati. Dhaggeeffadha. Cubbuun hangafa biyya lafaatti karaan itti dhufe karaa namni kufee karaa arrabaati. Akkamitti yoo jettan jannata keessatti Waaqayyo addaamiif waan bira yeroo dhufu hojiidhaaf dhufa Waaqayyo. Waaqayyo gara keenya hojiidhaaf ayyaanaan dhufa. Seexanni immoo oduudhaan dhufa.
kana beku tur rajirat kanisina jaibu kesa waqayyu guyya guyyan gar addam nufe addami nasofsisa addami tasa inojjeta waqayyu maljette maqamo gaftajet kana tottolchi jeda waqayyu kana hojjeddu tinjeda wanti addam hojjetu baayen sajira kanisina jaibu kesa garu gafto ko garu isa waqayyu namatti daddabe jannata kesa kai kesa sheitanni battal tokkitti dufe hewani ni dwargachun qamne targate dufe hewan o maalif kana nyatani zin muki kunu inni kun dimata eri kana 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 radadbite kana te maltsu geet sitti di o kanjiru o kana argitani asada kana ma nyatina nun jede ittimbuina nun jede itteddabala jirti zin kana tukina nun jede amma hasatu baye tairam gava hasan baye tu sheitanni sheitanni dubbi be ka baye sheitanni falmite moto biye lafa ke at sheitana wan sadi duwa go tani moto sheitana mo yor badda wan sadi garu wan sayel ka bato ko sheitana sin gochun kam sheitana falmite ni motan sheitana falmite ni motan yero to ko to ko sheitana falmi u barba na miti monu falmine malifi sheitanni falmi kenyan mutanno wagami le na saddeti oli kab falmi dan mo hindanda sheitanni falma metun tane morma memo am wajjinina sawmiti safalmu dam mata sidu kobet demi jeraniti mal faya mana mana nim fayu sheitanni demuna marra sheitana mormu dafwa qayonuwan hewana man sisu yalti tidaddabalte inna man undando amma hewanin karanni targatu kararra basheti dudubbi sheha so sise bodo wala man sisan malif kutadanya dainan kutenyat erganyate bodo qulla sani ergani jirin sani karat qulla wala ergani waqayyon okachu dafachi bonad waqayyo addame sejirte innum bekubla fajir kuno sanjire chu ndandaw midojur idonni jurur kabarer he wantu sheitana wajin dubbi dan dubbi balles idojur bekum e sejirta sinno kadde esa imbeku dojur sinno kadde jechu male dojur beku addam jajjabada sinno kadde jechu beka esa donsa imbeku id adunya benne ke sagalera jerakenya garun dubbata waqayyo goftan addami waame murton duma gafatte kennu cubbu arabe fide waay arabati jinee bela bagane ketne micho to kok adunya kana ke waay saganatte tande be bod jinee nama ket waqayyo murmanama olitti murma olitti waqayyo cubbu akara araba dubbi da nufu jere waato ko sinif sufato ko sitte murma olitti waqayyo awa torbana makin iji karala ma konati bunan jam karati sin bunan jamaj aba gurasa si fasil lama gorenu umi waqay lamalam iji lama male ije to koni narginu jerekinya na jidu badda ma chalu metani banu ko ishi rakka gadinte nya to ko mesis sachuat mera aminin ko botay mata tirasa de ma male lesde ne ladina amin haleluya di sati mata mara sa fufda ta de ma iji to korgun dandau inargam lama tayo wala gargaru waqayyo gurrito ko kada gaubek gurrito ko qallatani dagesu garu wala gargarwe funyanni to ko nuga afun fachu da fis malifu nuga to ko sayu kunislama waqayyo afanna maduwa to ko godi karafani waqayyo gurra kana tidallani jar waqayyo funyanni tidallani jar waqayyo jetti dallani jar jarakenya irakiyati wa hambira yo kaifiyu afani araba dubbatu tigaru dallala majare waqay falata sa gurgudda kana tikaya gai falata kana waqay arabadu akkan darbi ne falata kana askai lamma fasam waqay kana tichufe bakka kana ka tere tichufe waqay arabi gedin be dallala matijare kesa kana mamma tibiye la farra jirenya na maballe se guru arab arabni cubbu biye la fatti bide biye la fatti infit mali fakajjetaida ittiruftu gana torbe la masadi barana fuladu attu banu sagat su tuma barata demtu amma sinin galle meda numarat rufe sin fudate demo ante sallu meda tire gefata yero era baracu danne je fuladu attu ante torbo to fulege doju worri mana ro gefata tes gafa torbe torbe la makotta je jabadda barada matamte rasun galira mana chala walda da mata rasu wayya mana taur yosini mi jete de yosini dandam ne modi fam maini jirenya na make setti waqayyo arabana ma atifa yadamu barbadet arabina ma waqayor kaba jirenyina ma cubbuti kanof wanti guddan arabana mat arabina ma cubbul fata kana ma busu danda way arabab gafan kas biyele fa kana kesa nami wanjain quf wanjani qumne tidarbu ko duragaru
karani tin set ana mo dandenyu sadan kya toko set ana toko inifan lama makawa qayo maqa yesus kristos ratiwam sadafa iratikadan kana mo danden wantu da tin mo dandenyu biye lafa kana kesa kanini tin mo dandenyu sakana wani muamne ja kesa sana madubachu number ba shoro brana dubada toko namni kanini qufne dubbi wan jan qufnam garu dubbaten qufu dubbi qufnam ira gefada malif dubbi qufu yo jetan barasakyanmi wanti jirenye na makesa na dajin barban ya rabat for yesus in barbat dubbi wan namni barasakyesen dubbenne wa wan ba yebalde sajiru wa fakenya fo atakoni sinikas ilkanna ma gafadullo mani in akkamate to homar chadem archarye hon yar yarkenya in archa jolle fakenya fo jolle gafalalatu kanisheni qamne ar ilkandu wa ar rabaqabdi gavade man guddata guddata lama sadim biqila so domi lama geedu utu ma harcha udama mana marra itume kolfino darqadu raqan man raadu melkan gadullo madim ilkandi na cha giddi qabatina ijina ma kudu to ilalu lalu argunda dabenne man sarit warba tawde mal jenne lal gurrina ma waati barbad wantun dum tu foli fel godare barana ma gutu wanti ndadamne rabana ma ya jabata irtu arabi ndadab jirenya na ma kesa sababi kufati na ma garu arabat kanishina jaibu kesa kale na ma onne na ma sombi na ma digi na ma fel godare arabi garu feeling godo barasa gutu fayasatu darba biya lafarra jijiran barbadu yalan barbadu ogesonil kanijir shuransi qabel kanke arabi kenyin qabu giddi kafatina jirenya na ma kya wanti hero hunduma cimya forrabadu wa mana qor chaala tani ogesar rabanju doktere rabanju romat tamarani tembeku wayar raba warbertan beku jirata ekeru ma barbadu ni fayada fayasa barasa gutu namu ma dukbe hunduma fu fayadan garu jirenya na ma keset arramni cubbu jerqabe cubbu tu mali fi yo jetani addunya na rakke jiranno addunya harrabati addunya ra jiranno kana kesetti rebichin jiru namu olitbe worre bunjurom amma to denake amma to talalle ew namu wol jalla namu wol lole to enne lakof saka ma logo ta ko da bay do bay to conference demni wali isa dadi se bodden nan dadabe yu amma to conference ma lo adara kesa wali isa gofta ko gitti ko na wolitbe boni wali isa ma le satti wol rebden namu takadulla fudati wolitbe enjiru garu galandi kana abadu dajjabata hirtu galata rababa dunje de galatin tayini name ka kamballe sesa namni wallo len jiru walitbe duri ma facce enjira mit namni walitbe wal cafacafe daga gesa namni amma watok kanuma duwa da namma biye lafa wal balle sai waranne dunya to ko fala ma fan walitin gege fa meka amma me sha barbadu me sha warana ni ukari gun barbadu waranne dunya sarafa kanuma an udu to dunya wal soda cha raban singo la biye sana da dabate namni na ketu kwa sun jiru aso da bate dunya nuka so litibana iram jere mali ani arrabada annama unduma kesa namni worrebe kanfite arraba namni wal jallatu njuru namni worrebe njuru maltu balles arraba abun arrabi jirenye namo tabaye ratqabu namo tabaye diger fakenya faradu rabba mana fati mana worrebu miti du worrebu jerekenya reben be koni rebden jiris saduri duri injere male du rabba mana abba fana ma farrebu gani tumarebe mani amma fana abba mana abba kesa naqawa mai tumarebe mani ratani abba ke sanje namina matti rebaniyo ba mana ko je abba balu mo makasaun namiti amma boddeno nammi tokko nammi wol tokko njuru wari wali kan nammi worre bejira nammi wali ke nammi worre bujira jere kenya hala anda takka te sajira jere kenya hati mana abba mana reb njuru an abba ko seyo jinin jira dare di seso ma sirebde narremne ini abba mana sirebe anta kana remne akannanje arabu ma worre firri ba yendi na wal gorat mal wansa arab laga ba yeda wal qonni wal tum namiti amkara laga lagan arab jirenyu ndum to adunya ra kana kesa arab bala guddan jirenyu harra jiranu waranne adunya salafa banamer ukasa sada ganjir tane mazi na jinjir to na jinjir tane mata ma kesa rasa meaning kabugo jir to na jinjir waranne adunya salafa da ga manjir ukasa sinit arraba iyaira nama ba'ira nay bai yonti ba'in namo tabayetra iyairu warana arrabat jirenya rajiranu wonti fayada majiru addunya kana kesa arrabat idona midu enjiru du'a
Iduna mi wal revenjuru warrebada. Nambundum tu wal tumaa. Namitinu kainu jatu. Arrabasat. Alon namajuru kanin nibarat. Argajuru alon abbot harra. Arrabaruwa. Jarari demi toko fanjarra arrabati. Tiayila ba yolal tan. Arraba. Ayahanan kapu. Tiayil tuani. Arraba duwana maaf. Kenu boko tiayila tu rabarakan. Arraba keni na. Amantu tak kacabani kawandanda. Amalik fu. Atani suku. Cira kan ia segala gagasan nama tu tak galak ini, barak ini segala gagal cuci nama ni bu, aku mau bidden ini rabasan, ini tidak bersuci. Jabatan tu mesti sih, jabatan itu ini rabasan, ini tidak bersuci fesyen jabatan sih. Sila suam tegel tu, tiba kan aku nanyu, aman tu tu bishato ram, sabu ku alam berbara ni, semua kan ini tidak bersuci kau misal, jek sabir rakinan kamu mal, arabaga. Gagas semua bayen mulut hamiti arab, dunia rakan kau tu esan gafah filan nonggau mali, gol itu rukas. Amma tuan hafa berinsa wu gudina durgum atai filan no dafi. Umne warre imne tu durgum meke jalala. Mea bawal kufisu edu. Mea ada duri kesa jirawa moich. Wa bawal kufisu fuu abjir ada idu gara gara ada oromo kis korak. Nembarri suf ture rotok. Fuu dafi gafa turu bengga uduot warre banjirom. Warre banich ima ada ila nito kumut aga wa yaba mujir. Aga yabe ur aga kana yamne. Fuu dan genyen nim fuu. Aga sana tolim ba nim fuu ni abin genya abetri izet. Nandu nandu. Wanti jirawa nrebich. Kunundum tuan tiba yang jira, amma filan nora dur warrebani darga gesi ulaga kaya darbu kau mendirur, amma mit, amma filan nora darbu raf Arab, gafah presiden Tony biarkan darbu gomat negesi ni betul, walitu kasuo, minau jinjur tu minau minau jinjur kasar kasar, jejabada, walitu kasu, mari walmo, Arabu ma. Dorgummi arraba haas eku fifate filanno walittiba sani sarraba tole tu darba bi nikano ma jirenya kende ke jatte sarra kasi arrabi arraba nama kufisa adofi darba nemo ta bay e kalatti gere garan kufisa kan demno arraban kanul kamni kan rukuta kanatu barwan darga gumana arraba male danda dorgummi arraba male mit waran arraba male mit jalalli bay ni sarraba arraba male gochani mullat Sindua waljalanna. Araba, Arabi jenang garu sana boleh injur. Jadi ni nama tak kisah balagut dan ini kabu sakanat. Arab ni nuak keting kan dukun faidan kabu faidah kabu. Arabi kun biarlah fakir ti nama kawal itu video jiraci su araba. Gaila kan ijaru araba. Arabu makanan nama tak kawal igal su araba. Hujirah kan nama bapa su araba. Wang gara gara kan fitu araba. Hujirah gud dah kan ojat su araba. Hu Arabi hamara. Hamad uat untuk tanya garu mas kabasakan orang dekat ini beri faham dua betul sendiri sa. Arabi gari, Araban teh aji lewali kena fayivna, Araban dubban lewala rarsina, Arabi jar sa teh nama rarsa, Arabi teh aji la teh nama fayisa, Arabi aji guru dawa jeta, Arabi uham bayu aji cudanda, jodim fayadam ne morakin, Arabu makana tumi agud dafi dewan tim, wanti wahat ayu berbadu Araba kini, wahai kutam cakap kulo titan uva, Arabi meisha huli galtet. Namun tumar arrabat walit tibira wantif. Naga akan kena magafat akam. Yonjir. Akam fayara. Pakainya mana tu. Armeko naga agafat. Utu arrabin dubban neika kaba. Utu situ dubban cubat de naga gala tohaka onjir ta. Malku ini malata. Angku naka mati malala iti. Nabra rabi saman. Gama challi se. Amma naga. Naga ada amma kun. Tau danda. Juar rabi tindah balam nih ikan kap. Arab ni wali nugas. Akam negara, ati nama gunta. Sinjal, ini Arab nugas. Har kami ti kan negara itu Arab amal. Il kami ti kan negara itu Arab amal. Har kahit tanne, jadi orang bin akam of tulen. Jadi Arab berbahan nabira. Jadi order, mai orang kena cabut emo. Arab beran juruan ti Arab tidak balak akam over amal. Jirenya kini kita tuan ti gudanu itu fayadam jirenya nama kita fayadojerat. Arab ni fayad kan kan kabacon. Yang kaban negeruhi kau gudang kau. Jar sama tu dar dunia kan terawat aman. Karena Arabat ya tuan ti fundum ti sayu. Iba Arabi jirenya unfa kini arat kau bukasin watok kusinitim. Iba Arabi jirenya unfa kini arat kau suar abaran. Torbe mo iba jirenyi awasumar arat kau. Atorbe sari Arabmu iba Arab ni jirenya mantir arat kau burat ini lala. Kanan dua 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 balah. Harga garu iban ramni jadi nama rumfaratik Abu Mal. Akasera namici Derek Prince jadi mutoko berawaran dunia lama far. Kaba Amerika ti ogesa kori chat ebiya sana kaba Amerika tu. Inggrisi af Inggrisi mak kabuetu.
Dokteri dah wajri nukup satu tak berasain. Gawat nukup satu tak berasainan dokteri inko walama gorei. Gawat curgal. Akam bulte jere. Satu ko farat. Akam bulte jere. Lama farat immo me arraba kena tagar si si jere. Dokteri. Isayal kaba akam bulte. Wahin dia bersalah. Me arraba kemo na tagi si si. Arram ni kema akam fakata lah tadi. Kanan itu ibena motafahala namonni surra jiran baru dandai ilal chakkasidin wa to kosvan kas doktorin kun hiya da barresan ku ayar rabat ka inni barresu gocho to doktori kanarrai wae wangela yadde wa qayyu arrabakeenya ilalai akkam amantinke jere arrabake ilala du fe wa qayyu arrabake tin namotam midajir tamona motafai sairta akkam bulte arrabakeena tagarsis Wahai kau kekanun jadu betulah. Mereka raba kemunat tergisis. Malih macam lu kurkulu malah. Nami toko nama gua faham cisurra. Agan dia aku murma sahiti dah me. Karena Allah ya kebu fuh ya dah meti. Kan nama gua faham cimlu raba kenyan. Jirinya nama kesat raba di bagu dak abah cunat. Kanab jere doktorin kun akad jere. Jirinya umfa nama kesat ramni. Wanton ningguan injuru. Dokter Bimne Sigal namu jeramu ukup satu tadi be kanseri kaban berodu be kejet arabi ibarum fakinya rangka burangke ati jera oge safaya be kama jaradi demma fatne michigun ufi ati wagari beto kujira chun dem barbada gawat injeru namu michigun jo jenan jira dere kanseri rafayu rafab digu dak abai jo mo Malah kami tenjerat. Kanseri kapa mesti berjerat tu. Yo jadi mo, nampi cukup kuar kara boleh lah abbatai. Hindu abbatai. Jadi ni rumah kita itu rotok kotok ko. Iba gudak abat ada di kini. Atas sini jadi di Arab kesel lah altan berbuat asrat. Mandi, fakirnya orang kotok kotok ko mek yur altan Arab sani rati wang garin dubbatan. Ani mo, tu baru saya dukum. Afoya kapa tu? Mana afoya kapa tu? Orang itu cakapule. Nama toko toko kan iu am si arabah sahdi. In kabu, wajaru. Atau orang kabu iu am si kenis mati gurai rawa kaji. Iu am si kenis orang kabu iram. In itu amat dana tanya nama di bayar in kabu nama ni jono laku. Sekarang nama, ni wari kah wari kabdan, wari dolar kabdan ini. Sabit cemera kabai, kawa kayol fat. Utuh dulu nama toko mana dolar ibbasan am mana budir. In kabu, biri rawo, biri kapal lesamu na, najo leto, dalam nama bayar. Kanu dapat sih sih arah bahagiannya, nang kau baju caj racu, nah jujur tu jarak bahagiannya. Abu arah bahaja lahir awan itu tu, aman tingkainya arah berrajur. Fahyina nama lu kuma kau, nama tu kotor kesal tu, duduk mati koruk. Oh, Yesus kanseri itu dah nak kau, tahi? Baca kanseri mata am deh bebor, wan berawan tu unka bum, baca kanseri mata abor. Nuan dubban nama, psikologis gawok orang tu nanti ni jero, nama wanu masa Musa sosodat cik seta abor. Bara-bara kami akan dua betul, nandua gawas nama gua cikis undu, aile dua ergen bego, akan nama gua baru dua, cikis dua tanim betul, bara nandua dua mungkin nama timur lautan yang dua dan gawas nak kah nandjirat daida, Yesus injirat cikawade, Arabi kenyang nama mereka dukup satu agud, nami bayar dukuban kamu, Arabu masak dukup satu agud, bakar injurul, indan dua dan mana dua, indan dua angkanet. Main danda, nan danda sewaran rumah, nan danda, nama je. Betul barat tu biaya urutan bersihkan regada kita tu bersihkan tu seral tan, bersihkan baratan. Irega hindan dau je, tokko meka yo je tan, hindan dau man. Mana nak kini sa, nama tu je teh wakar raga ni bune merek. Hindan dau hancur ya hindan dau barat sagu tu. An hindan dau era nampun tu thay tu. Jirinya nama tu baik ya, aram ni nama tu baik, ab selah fakat. Iba kabar rabi. Jirinya mata kenya kan gadi gore ya rabat. Anna Franki, mtali yang toko durut, nuru biya netherlandi ti, bara Israelon ni,
ibba guddan ranga me dutu duan umani umati edukesa wagalamaf qoti manar jiratat dokatani nazi jermi sodaran qoti manar jiratu atiketi sesena barresit anaka hara koti kushina daf gorubu du bagidutu nanaw duun barbadu wanuno jedda guyagu yan sena se barresitetu adunya ra kitab yamammat kanishin qoti rete se barresitu bekama da maratanna frank jirenya guyagu idot basru mide mani kaman qoti ra jirenya jiratani kaban rakkina hama kesatu jiratani ani nama guddanta jirenya mai ka kabun jiratde darbet wagala ma wait adunya ratu wa qona ma gudda shegot lafatti bute miti qoti rat jirenya kenya kiyatte tu jirachu dandeenyu tu nama duaf gona raba kenyan me arka kesana kas goda rasa ani wanun tumayu qabaida ani gutumma tifayadeida waqayyo sunu fayyisa jirenya kenya dukku sata gochu dandeenyu jirenya kenya abagochu dandeenyu jirenya kenya nama qabogochu dandeenyu arramni namo tabaye midera namo tabaye kamide arraba saniti hindandawu tindandesa malesin jere sigaddi zo hindandesu no bakargan de derba kay namo tabaye arrabi shani baul fatat de ini namma fa namo ta tokko tokko tesan arrabi di ban raqawu yote shalal namo tokko tokko mujirinya masarat addio forade addi ala chigu danda ajira sanyi sani kambare sem betu dur sabake ni ketti yote abar siddo gudda qaba abar sa yechun iddo gudda qaba jolle ma hadata ke durra ta cabi siya cabsu nama sin godi mu naman ta utu jeni zari sani balle sani afanna moni baye sanyi manam nama cabi siya cabsu badi siya balle su utu jeni fakenya fi namo ta dakko shan qaban kanu bada ga gudda ne miti inan dogo gure cabi siya badi siya birri to ko wanda ta gatte birri argana rakina qabu jeni amalle nu le faranjo omnera rakina qabu sini cabsi tem isanna ye nem cha ke ga si cabsu cabi siya cabsu da gudda ne numo akannu jira no gudde san siya balle su sini kan mal gur hori ke pite sila si tu cabi badi tu jere tu galata wa kayo ga inni kana ne katin chachabir mana sani kan rakisan namo ta wala barani arabi jirenya ke ketti ka gudda qabachu danda ibanni qabu sanyi ke nya ratrakina hamar ni kan biranga ila ke nya ke satti arabi ke nya hi ka gudda qab rotoko toko jirenya ke nya ke satti wan gari of ratti dubachu barar bena mat dubachu dandau hi ka gudda qabachu sabaru manake namar ratti sanyi ke na toti dubban ni kan biranimmo barake nya jolle ke nya dubata antu de namni wan of ratti dubate to tarra cha toko tuna gaf toko na kan nugana ba sore sada konferensi danne biyet makana ba da ungari mitin nemgun ani je kararattitu lestro tuma lestro jetu ani harran kobe qulqulle samale kobe qulqulle sa hinafu mana kobe gudda sanfanadda je dama qulqulle se namu menti qabunu mo odi omne ani je sabo demmo sharahida tani kararatt kalsifa soli chama farabashe kana gurgur ani kana gurgurana fod accu ma kesa da jilben fadde ya kalsiko ya soli chama ani sharaka na kesa miti gafto ko gamo tambai ofratu dubatai ram jere kinya acci kesa tituma kana ofratu dubatu waqa ejrin sa gedderadu gedder ani harranas jira male boras injiru ko be qulqullesa ani harran ko be na ma qulqullesa male ko be qullesa ina fo araba sa turatu dubat rajo tambarbadu minnakasi nama guddan taadema utuma jedu waqo le fasaka sadu harrana michi kuma gala saka nama ko gamo gudda qabu daru gasi tibichu duresa tokko nama konkulate yiroiro tijir jirenya waqo ebe sejiratu arabi nama ebe sudanda jirenya nama ta kiyati ka gudda da qabadi barat gara gaila kenya tin sindebisa gaila kenya ketarabi ka gudda qab yega gudda qab arabi kenya gaila kenya keset jajjabe sirridat ate sirrida jenne oli sirresa de mudandeng haraga ha jiranu nama ti bayen nami nama sirrin tanijir nama tokko tokko te selaltani namum ti sadwat sirrin injiru meol kayti namo ta kana lali adane kana misrin kameran sirri malit abalo akasi da jijir ti jira genya meor jajjabatan ka kisar rasa ameni falelu yan komiti ndikun mata ma kisar rasa jalitani har kuma kisar rasa har rakismati baran namma amatol kane woli sinagar sivni eu mata dane kya jirain namisrin injirunda namisrin garu guteir ilal chakenya gaile kenya tis gava garamana atdebe ne lalu jirenya ru ilalchinu wali qamnu wali kenya sirre sudanda isach alutti singor su kotunda yuokasintane garu arabi kenya mane kenya jirenya kenya balle sudanda arramni
Iban jirene kenya ratti fidu. Wan salpa miti. Ewaina rabat iba ratti fidu kona mafu. Ntoti baina mafu. Irandarba. Umna rabi kabu. Shinitina bajirene mfana marati. Arabi malakani fakatu. Bisati darbuduru. Iba unfak abun. Watoku bata. Arramni. Amana makesa balbalan chufamad. Balbala rabadan kesu gurunjuru. Arramni allayya qonqorattu mamte garu allayya radabachu barbaddu arramni qama nama kesa basi male galin qabu inuma basa jire nama kya ibanni qabu garuma sama sinuma bas wanna majir eun malitne betu betunan wanan dubaddu nabetu utokkon tokon ke dubannu wolbe nalani jire jiran wolbe kanaf mali arrabi kenya basi maduwa rondu wa galchi Wadah aglali nanti mi, wadah gevar dulu nanti betar rabi. No no, ini mah bahasa, sama ini mah bahasa malang kuanto kongurom. Ini mah bahasa air. Oluala dah ada game fitu, wan berangkut. Bahasa ini mah dua gocu. Nyata ulga serukut air lah ya bu suruh antai fuk. Kanu mah bahasa, ojinsa, bahasa. Koricas ogesa singkabu, wahin kanaba edu baju nomor baju. Amadat dapsi su malin dat damnir. Jadi ni nama kesati, yodat dapdani du baju dat dapdan matan nat ukubeja tu du batal tari. Arabi garunan dat dapinjur. Ama kasal patin dure, erona midu kau gafar du, terum tan duel lembeku, godaj cempai milis abai du, fenam di gafar du, undum tuker kita dah hidan ini, hati ni busur dah, tanggai dan nibiya, inna simo, Jirenya nama ke akan umar rati wahin raki se wahimu kawar rabat. Malah video chandi se duya rabi. Wanu mati fakata rabi. Basi ma gucu doan tef. Kama bulcin se saj imu da sakana terufna wan tef. Wan in goneka gud etto fima. Wan toku wan gud unkabu garu. Iban nik abu gara gari tin kamne. Kutan sila sini turubi se kananan. Watuku isini turubi bachu barbada. Jirenya nama rati iba kabar rabi. Ejit unfana ma rati iba kabar. Iba kami kabar. Fakkeny afuriyay qob ibsuna ni sitte ma ibanni qabu fakkeny afuriin inni jal qaba arramni jet akafarda fi gar akafarda ay yaqob to lama ka sanga sedde dubatta sadiqan fardi fakkeny jabina qamat ciminni sa arrabi dangansa fi gitisa hamma arraba far fi gitisa farda cala fi humna farda sa yalo musa cala jabar Cimina na wanam min cimina na matima. Wanam min jajjaban ni nama jajjabes. Kuftet tanjir. Mia manti olda krisana kaya tukutana ilala. Amma na muta. Amma nti kaya tukufan kuftet ta tuetan in kufne. In kundi kufera, in kufne ila rabi. In jabatu, nan jabat na malir. In bektu, nan bekta ila rabi. Jirenya rabana fardach ala kani gulufu. Yaik obarresa. Arramni fardach ala gulufu. Nama guddas. Nama tekas kan nama guru arrabofit. Nama jahlatamas, nama jibbamas kan nama guru arrabofit. Nama sirris, nama jellas kan nama guru arrabofit. Arramni, jirenya nama wanib suf. Arramni, fardati fakkeh famayla. Fardi, toko fi gichaf, lamma famoj iminaf. Wa ammaj amlu kur gulut ni mati bauf. Ini lamma fan, akkamar kabatir. Markabi fakkeenya jireenya biyya lafaa kanarratti jiraannuuti. Markabni guddaan batoo xiqqoo tokkoon akkuma geggeessinu jireenya keenya kan tootu qixa deemsa keenyaa kan murteessu arraba keenyadha. Markaba guddaa kana akka barbaade kan olii gorfu arrabadha. Kanaafoo fakkeenya markabaati. Hammamitti akka inni laa socho'uu guddaa uumuu danda'u laala. Raafama gara barbaadetti kan fiduu danda'u arrabadha. Markabaaf. Batoshe lala. Wangu damar kabakana. Batoshe to riga di shefu. Kun wanche mana. Umna gubda jirinya maso cho sudan daw. Sada farati ibi dati fakkes. Fakkenya biya tau radya kana kesa tabiddu umna gubda kaba. Abiddi gafa achik abachuti ka hu. Biya kana kesa tiba disa gubda kan fidu. Abiyota ya australia ka betu gotara rabankan. Abiddi gafa achik ka hu. Mananama jirinya nama inguba. Wampai, ego bebal les.
gaafa chiika uumama baay'ee balleessa. Waldaa kiristaanaa keetti badiisa kan fidu arrabadha. Gaa'ila keetti badiisa kan fidu, diigumsa kan fidu arrabadha. Biyya keetti wal jimbiisa kan fidu arrabadha. Hawaasummaaf kufaati kan fidu arrabadha. Jireenya namummaa ofii kan nama jibbisiisu arrabadha. Wanti ba'e waan hin deebineef. Arrabii abidda dhaamuu hin dandeenye. Humna guddaadhaan akkamitti jedhaa? Akka jedha barreessaan tokko. Muka tokkitti ishee raayeedha. Kibiriiti ishee ittiin dhiittee rukuttu sana, muka kibiriiti ishee dhiittu sana 1100 hojjetamaidha. Kibiriiti ishee tokkittiidhaan immoo caakkaatti yoo qabsiifne muka 1100 ol gubuu dandeenyeedha. Muki guddaan tokko xiqqoo ishee sana 1100 hojjechuu danda'a. Tokkittii ishee immoo 1100 ol barreessuu dandeessi. Akkuma kana arrabni wantoota inni balleessuu danuun jiraachuu danda'a. Garuu eeggannaa barbaada. Arrabadha abiddi. Abiddi arrabadha. Wanti baay'een qilleensi fudhate. Arrabii abidda inni qabsiise qilleensi fudhatee deemu baay'eedha. Na caqasa. Arrabii abidda inni qabsiise qilleensi fudhatee deemu baay'eedha. Arrabii koo waan abidda inni qabsiise yoo jiraate qilleensi fudhatee waliin ga'u baay'eedha. Jibbas jaalalas gaarummaa sammeenyas arrabadha. Abiddatti kabakkeeffama. Afuraffaa irratti summiidha. Summii nama ajjeesu bishaan guddaatti summii xiqqoosee yoo itti cobsan battala tokkotti nama hundumaa miidhuu danda'a. Wantoota baay'ee kan miidhuu danda'u arrabadha. Addunyaa irra jiraannu kana keessaa rakkoo guddaa kan qabu summii guddaa kan geessisaa jiru arrabadha. Egaan dhiibbaan arrabi jireenya namaa tokko irratti qabu kun ala duwwaatu hin taane akka fardaa fi jireenya namootaa kana dadhabsiisa. Nuyi namaa dadhabsiisa. Akka abiddaa ta'e jireenya namummaa isa kaanitti hin taane hunduma keenya gubuu danda'a. Miidhaa fiduu danda'a. Dadhabina baay'ee jireenya namootaa irratti fiduu danda'a. Wanti inni gochuu danda'u lakkoofsa hin qabu arrabni. Jireenya namootaa keessatti wanti balaa guddaa fide arrabadha waan ta'eef. Waa tokkoonan isinitti dhufee kutaa guyyaa irraa dhiibbaa arrabi jireenya dhuunfaa keenya irratti qabu waa tokko isin hubachiisa. Jireenya keenya irratti Waaqayyo arraba keenya kana barbaada. Har'aa teessoo ilaaltan Waaqayyo arraba namoota irra taa'u waan barbaadu natti fakkaata. Arraba koo barbaada Waaqayyo. Arraba keessan barbaada. Dhiibbaan nurraan ga'u irra darbee akka biraatti akka hin darbineef arrabi keenya kun naaf haa ta'u jedha Waaqayyo. Nuuf akka ta'u barbaada Waaqayyo. Arraba keenya jaarsa araaraa gochuu barbaada Waaqayyo. Akka ittiin biyya araarsinuuf. Arraba keenya waldaa ijaaruu barbaada Waaqayyo. Akka ittiin waldaa ijaaruuf. Arraba keenya namoota mimmiidhaman baay'ee akka fayyifnu barbaada Waaqayyo. Arrabi keessan fayyinaaf haa ta'u. Ameen jechuu dandeessu ameen jedha. Ameen isin jechisiifna. Inni kun badaa nama sosochootu ta'e dhaggeeffadha. Akka ittiin fayyada. Arraba keenyatti Waaqayyo hojjechuu barbaada obboloota koo. Dhiibbaa qabaa laata. Jireenya keenya irratti dhiibbaa qabaataa laata. Nu dadhabsiisuu danda'a. Arrabni jalqaba nama biraan dadhabsiisu. Namuma sana dadhabsiisaa deemu. Namichuma dadhabsiisaa deemuu danda'a. Waan akkasii keessa waan jirru duwwaadhaaf waan ana yuu laallatuuf isinitti lallaba. Jireenya namoota baay'ee keessa har'ii addunyaatti arrabii addunyaa kana keessatti waan baay'ee balleessaa jirudha. Jaalalli iddootti dhabame namoonni walii galuutti iddootti dadhaban gaa'illi jeequmsi kan qabu karaa arrabaa hawaasummaan karaa arrabaa waldaan karaa arrabaa waan hundumtuu miidhama guddaa fidaa'ira. Ammayyummaa irraa keessaa wanti itti fayyadamu wanta karaa arrabaa hin darbudha. Garuu waa tokko isinitti hima. Arrabi keenya jireenya keenya dadhabsiisaa jiraa laata? Akkami laata? Jireenya keenya dadhabaa jiraa? Waa tokkoon isinitti hima. Waaqayyo Haannaa Phiniinaa adda baasee fudhate. Phiniinaas Waaqayyo tuume. Haannaas Waaqayyo tuume. Haannaan kan isin ajaa'ibu keessaa arrabi Phiniinaa waan itti ulfaateef arraba isa warra alaa miti warra keessa jiran arrabi waan itti ulfaateef mana qulqullummaa dhaqxee bara warri kaan nyaatan achi dhugan balbala dura dhaabattee boossi. Warra kaaniif cidha isheedhaaf garuu boo'ichadha. Maaliif arraba Phiniinaatti ulfaate? Arrabi masaanuma yerootti walitti ta'u jira. Calluma jettee boosi hirkattee gaafa lubbi dhufu na araarsa gaafa jettu dubartittiin ana yoo machoofte waldaatti miti kan bu'an gadi bayi booyi ittiin jedha. Keessi akkati jettu miti ani gadda garaan qabaa. Gadda garaa koo namatti ni mudhu dhabe malee. Arraba na miidhetu jira waan itti dubbatan dhun dhabe malee akkati itti na hiikkattu kana miti. Maal taate Waaqayyo kadhata garaa keetii siifa dhagahu. Ameen jettu laata ameen jedha. Kadhata garaa kee siifa dhagahu. Waaqayyo namoota hin fayyifata warra nama miidhan garuu akkan ta'an. Waaqayyo nama hin fayyifata nama miidhu akkan ta'an. Waaqayyo namoota baay'ee hin barbaada nama Waaqayyo irkaa nama gadi yaasu akkan ta'an.
Waaqayyo namoota baay'ee guddisuu barbaada. Nama dhaloota dhiigu akka hin taane. Arrabi keenya ijoollee keenyaaf abbaa fi haadha ta'an akka guddannu godha. Arrabi keenya ijoollee keenya abbaa fi haadha malee akka isaan guddatan gochuu danda'a. Arrabi keenya jaalala keenya guddisuu danda'a. Akka walawwiinu ta'uu danda'a. Arrabi keenya garuu biyyaa akka baqannu gochuu danda'a. Na dhaggeeffadha. Arrabi keenya dhaloonni biyya biraa jiru nutti akka baqatu gochuu danda'a. Arrabi keenya garuu asii wal biraa biyya kana hawaasuma kanaa jedhee nan baqadha nama jechisuu danda'a. Arrabi keenya fayyinaaf haa ta'u. Mee guddisaati amen jedhaal tokko. Arrabi keenya ijaarsaaf haa ta'u. Arraba keenya waaqayyoo ijaaruuf itti haa fayyadamu. Jireenya keenya miidhagaa. Kanaaf baqachuutti wal baqachiisuutti. Isa hawaasummaa gara sana tuunna kenna. Jireenyi jalqaba sababa keenyaaf wanti miidhamee sokkee hundumtuu madaadhanuuf. Kanaaf arraba keenya barbaada waaqayyo. Maaliif barbaada? Si miidhaa jedha waaqayyo. Kanaaf Piniinaa caalaa Haannaa ilaale. Haannaanoo gadda garaan qaba. Waa'ee ishee miti waa'ee Piniinaa. Dubartii tokkotu manaan rakkisaam. Isheetu naan meessaam keessi. Dhuftee ijaarsummaatti naan baatu. Itti naan himtuu miti. Gadda garaan qaba. Dhimmi koo namatti machuu yoo bira darbee waaqayyo bira ga'a. Nama dhiibbaan ga'u. Ofii koo hin miidhuan. Ofii koo hin fayyadu arraba kootiin. Na ilaala taa. Waaqayyo kadhata garaa keessi fadhagu. Namni kadhateef miti waaqayyo arraba Haannaa laala ishee gargaara. Arrabi Haannaa arraba Piniinaa miti arraba geeddaramaadha. Arrabi Haannaa arraba Eelii miti arraba geeddaramaadha. Arrabi geeddarame waan dhabee argata. Arrabi geeddarame arraba waaqayyootti dhimma bahuudha. Firoota koo arraba baay'ee irraa faarfannaa fudhataa jira waaqayyo. Faarfannaa nama baay'ee irra jiru. Nam faarfadha. Arraba baay'ee faarfannaan tufu. Nan lallabadhe erga. Arraba baay'ee irraa lallabiin jiru. Nan raaja raajummaan saafaan haaraan isaa miti hirkaakaati. Arraba baay'ee irraa bu'aa jira waaqayyo. Namoota baay'eetu duwwaatti hafaa jira. Arraba keessanitti garuu abiddi waaqayyoo haa mul'atu. Arraba jijjiirame. Isaayyaas boqonnaa jaha keetti waaqoo seelqabaa. Isaayyaas ati hin ejjiteem hin soobdeem hin jenne Isaayyaasiin. Isaayyaas irra gaafa. Isaayyaas balleessaan kee nama kana sana ati nama reebda nama jeefta hin jenne waaqayyo. Arrabi koo jedha Isaayyaas. Arraba kootu xuraadha. Arraba koo. Arrabi koo irra xuraawoo gidduu jira. Arraba koo. Arrabi koo abidda kee kanaan na gubaa laata. Arrabi koo ulfinan arge kana kee ana baasaa laata. Arraba koo jennaan waaqayyo. Barbada abiddaa fudhatee gara isaatti dhufe. Arraba isaa qulleesseef hin waaqayyo. Miilla isaa harka isaa miti ija isaa miti. Gurra isaa miti. Arraba isaa irra abidda buuse waaqayyo. Gaafa arraba isaa irra buusu eenyutu ergaanaa dhaqan. Jira miti nama arrabi isaa qullaa'e. Ani jira miti namni dhimma si baasuu danda'u. Arraba koo. Maal tokkoof itti deebi'a laala arrabaa tokko siitti. Arraba keenya namoota araarsine beenna laa. Arraba keenya irra waaqayyo jira. Namoonni baay'een arrabaa namoota miitan qabduu laata. Walitti deemanii nama gaafachuun qabu. Ofumatti deebi'uudhaan. Itti dhufnaa isa kaan hawaasummaatti cimaanutti deebi'uu danda'a. Warra sukuun itti dhufna gara fuulduraatti. Har'a akkuma seensaatti wal keessa fuudhee isinitti maayira. Hin dhufne toora haaraatti. Mee jireenya keessan duwwaatti tokko deeqaa tokko isinii kennuuf ilaalaa. Arrabi koon fayyisa moo miidha? Arrabi koon ijaara moo hin diiga? Arrabi koo dhaloota hallayyaatti naqaa jira moo baasaa jira? Arrabi koo jannataa na baasaa jira moo nagashaa jira? Arrabi koo nama ari'aa moo nama manatti deebisa? Arrabi koo ijoollee kootiif falataa moo ijoollee koo diigaa jira? Arrabi koo hiika fida moo hiika hin fidu? Bara waraana addunyaa arrabaa kana keessatti waaqayyo arraba keenya barbaada. Dhaabannee kadhanna waaqayyo. Haalleluuyaa. Meen kadhanna. Haalleluuyaa. Mi hafuura keessanii waaqayyootti dhiyaadha. Beeta. Hafuurri nama hundumaa waaqayyo na barbaaddatamu. Gadda garaa koo jetti Haannaan. Nan argaa jedha waaqayyo. Gadda garaan qaba'u kan biraa waan an deddeebisu hin qabu. Piniinaa hojii wal'aansu hin qabu. Ilqaanaan na jaallatattee wal'aansu ittiin hin qabne. Noo anaaf waaqayyo jira. Nama akka jedhu jira laata irra. Anaaf waaqayyo jira. Anaaf waaqayyo jira innan. Waaqayyo immoo Haannaa nama karaa namaatti dubbate miti. Gadda garaa ishee gaafa waggaa kaasuu ishee guchise waaqayyo. Waan dhabni nu argachiisa arrabi keenya gaafa qajeelu waaqayyo. Meefuma keessan ilaalaa ofii keessanii kadhadha. Arraba koon namni gufatee laata qalbiin diddiirradhaan. Arraba koon namoota gaddisiise qabaa laata qalbiin diddiirradhaan. Arraba koon nama miidhee beekaa laata namoota fayyisadha. Mee calumadhaaf ilaalaa. Iyyuutti isiniin miidhame. Haalleluuyaa. Erga namni hundumtuu of ilaalee boodan kadhannaa biraatti seenaa of ilaalaati. Jireenya keessan kana waaqadootti sirreessa. Abiddi kee gubaa'ee kana keessaa darbu.
humni naasisuu kee gubaa'ee kana keessaa darbu. Namni ofa ilaalu gooftaa. Ofa ilaalu namni. Walii keenya madeessinee wal miinee irra ta'a. Waan baay'ee waliin jennee nama kufteen, naman kufneen kufteetta jennee kuffifne. Naman duuneen du'eera jennee ajjeefne. Naman banneen badeera jennee balleessine. Nama karaarraan kaanneen karaarraa kaanneerra. Nama miinee qabnaa gooftaa. Sa'aatiin kun sa'aatii itti nu ilaaltu akka ta'u. Nama cubbuu kee hin jirreen cubbuu keessa jira jenne. Naman gufanneen gufateera jenne. Bifa isaa laallee, ala isaa laallee, haala isaa laallee, tun diigamiin diigameera kan jenne. Kan diigne nama meeqa qabnaa laata? Namoota meeqa karaarraa kaachifneerraa laata? Harraa biddi kee arraba kanaa qaqqabatu. Mee naa wajjin kadhadhaa, naa wajjin kadhadhaa harki waaqayyoo iddoo kana jedhama. Mee ibiddi waaqoo jireenya keenyaa geetu. Harra waaqayyoo arraba moofa'ee haaressa. Ayyaana moofa'ee haaressa. Humna dadhabee haaressa waaqayyoo hin danda'a waaqayyoo. Mee kadhadhaa akka nama dukkana kee jiruutti hin ta'ina. Yoo ergichan keessa miti gittiin qabaatina. Maal dalabbi humnaan nama reeba waaqayyoo. Ergaa keessa yoo ta'e garuu waaqayyoo jireenya namoota baay'ee qaruu barbaada. Yaa waaqayyoo hin argita jireenya keenya. Nama miidhamuu qabne miineerraa laata. Nama gadduu qabne gaddisiifneerraa laata. Nama kufuu qabne mana koof jireenya koof jedhee namni gufateeraa laata. Gaa'ila koof jedhee namni gufateeraa laata. Harraba koo dhiqee qulleessi. Hin dandeessati. Situ harraba namaa geeddara. Situ jireenya namaa geeddara. Situ yaada namaa geeddara. Harraba koo dhiqee qulleessi. Namni naa wajjin akka harka keessan xiqqeessaa makaa hafadhaan kadhannaa. Arraba tafaanaa dhaan dibuu yaaddu. Waa hin baafne qabatee laata. Arraba tiraajummaa akka saayyaas qabattee ittiin ka'uu barbaaddu. Waan biraa mandara keessa galee laata. Waan isan barbaachifne keessa dhaabbataa dudubbataa jiraa laata. Nama baay'ee tofa hojjeesaa ilaata arraba isaan. Harra bishaan kee waaqarraatiin. Kalee kee keessaa isa waraaname isa dhangalee sanaan. Arrabi keenya raawwatee kan qullaa'e haa ta'u. Qulleessi arraba keenya. Akkan sii faarfadhuuf na barbaaddeeti. Akkan nama ajjeesuuf miti. Akkan sii lallabuuf na barbaaddeeti. Akkan nama gufachiisuuf miti. Akkan raajii sii ta'uuf na barbaaddee. Akkan ayyaana kee nama baasuuf miti. Akkan namoota raarsuuf na barbaaddeeti. Akkan namoota diiguuf miti. Akkan gaa'ila koo qabadhee jiraachuuf na barbaaddeeti. Akkan gaa'ila koo gatii dhabsiisuuf miti. Harra biddi waaqummaa kee arraba keenyaa geeddaru. Arrabi kun siin ageeddaramu. Waraan addunyaa sadaffaa keessa arrabi koo hin galiin. Arrabi keenya ergaa keessiif haa dhaqu. Arrabi keenya dullaatti warreen nu hin ta'in. Arrabni kee ulee dhaabbataa waliif nuuf haa ta'u. Arrabni keenya ulee tokko qabatee tokko ittiin ka'u haa ta'u. Arrabi keenya arrabatti wal ijaaru nuuf haa ta'u. Dandeessa. Mee walitti dhiyaadhaa harka keessa wal qabadhaa meen kadhanna. Harkuma keessa wal qabadhaa. Iddoo jirtan harka wal qabadhaa. Kadhannaa gowwummaan isinii kadhata. Harka wal qabadhaa iddoo jirtan dhiyaadhaati. Walumatti sissiqaa namni qobaan dhaabbatiin. Walumatti daddarbaati. Namni qobaan dhaabbatu harka wal qabadhaa. Walumatti daddarbaa harka wal qabadhaa mee. Hin kadhanna waaqayyo. Walumatti sissiqaa. Yaa gooftaa. Ati saba tokko gooteen uumuun kee eenyu miti? Gaarummaadhaaf. Gaa'illatti nuu kennite sirrii. Ijoolleetti nuu kennite sirrii. Tajaajiltootti nuu kennite sirrii. Faarfattootti nuu kennite sirrii. Akka sirriin ta'a. Ati iyyuu utuu waan baay'ee nutti himuu qabdu ilma kee tokkicha nu ergite. Gatii jireenya keenyaaf du'uudhaaf. Gatiin mudaa baay'ee nutu jirutu tokkichi ilmi kee. Ati du'iif dhaqe. Dhaqee du'iif namni hin du'in jettee nu ergite. Nu garuu wal ajjeefne malee waliin jiraachifne. Qoodati nuu duute sana gatii dhabsiifne. Har'a siin kadhadhaa. Namoonni harka wal qabatan kun walitti ta'uu urgaa'an. Mee ameenuma jedha. Akka nama mukaa'ee taatu dafuma keessa naarrachaa ta'e min jedhaa kadhadha naa hojjetu. Siin kadhadhaa. Harki harka nama qabate kun harka kana qabee lafaa kaasu. Harka beekoo, harka harmee koo, harka obboleessa koo, harka obboleettii koo siin kadhadhaa. Obboleessa qabee obboleettii, harmee qabee abbee qabeetti dhagaa ulfaataatu hin ta'in harka qabee lafaasa kaasu haa ta'u. Harki wal qabate kun harka mul'ata wal irkaa fuudhu. Harka kaayyoo wal irkaa fuudhu. Harka jaalala wal irkaa fuudhu. Harka nagaa wal irkaa fuudhu. Harka tokkummaa wal irkaa fuudhu. Harka mul'ata wal irkaa fuudhu. Harka eebba wal irkaa fuudhu haa ta'u. Harka dullaa walitti ta'u hin ta'in. Harka nagaa walitti ta'u hin ta'in. Harka warreebu walitti hin ta'in.
ilar sinkara da harki ku qorati walitin tayin abata walifata amen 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 ilar sinkara da harki ku qorati walitin tayin ye harki kun sansalata walqabatani lagace walifata nama kana afriki chagori arkakan nama kana diki chawalif gori ye amantota kenya saba oromo biya kana ke kan jiru hawasa kenya dio fagojiru harki walqabata kun jar sararata hara nama fatau ye abana mafatau obolesana mafatau nugi dugale kan nugi diku akasiyasat akamantit akagailat akamatit akagosat akalagat akawal balale fannu kan nugoru rawate nugi dura kan chabeya tawe amanti fakkes kan nujeku hala fakkes kan nujeku araba fakkes kan nujeku jalala fakkate kan nujeku guddina fakkate kan nujeku bekum sa fakkate kan nujeku harra kase walda ke nyarra mana ke nyarra saba ke nyarra rawate kan chabeya tawe jalala nufkin arabiko saba kana fayisu arabi saba kana na fayisu arabi namo tarka wal qabatani ku wala fayisu walimidi la sinkarada wala fayisu saba kana midirata sabiku wal midirata sinkarada walikenya tumbeki wal minerata harra sabiku rawate wala fayisu o fikenya min egadwa tol gashin gashin inni jal qabani banarabi mata kenya rangau motumma ke kesanu bas motumma ke kesanu bas ila motumma ke kesanu bas motumma ke kesanu bas motumma ke kesanu bas warra rabbi sanin sor warra kasare motumma ko tingalan injennet warra rabbi sanin turawo ingalan injennet arabi ko yo turahe motumma ke ndaba arabakuna qajelchi ayana kina baish sabakana yadad jalalanukin tukumanukin gaile kenya ebis jolle kenya ebis mana kenya ebis jienya kenya ebis karaund manu ebis humni kenya imbari humna kenya ebis hama afrata kandubane nugargar hama walrata kandubane nugargar walmiru kesa walfayeduf nujaratchis ulfinni ken wajrin hataw karawan goto fulfat maqa kristos yesus insikadanna atchuma waldudu bisati ta kumol qabattan kanan nagan sifataw sinjalle dolinjida mata waldan nagal labdi iddo guddan si qabajeda naga molittima hallelujah wali shebisa hallelujah ebifama essay amen amen wale bisa challu meda wale bisa challu meda wale bisa jirot tumantu goro jirat arabake innum nagara fundat arabake natti wale bisu wa ta koma karakat amma sinin gallo ta gitin kat innum rufa nagara fundat wa qarabake natti yo ebifni di babid abrahamin warasi ebisannan ebisai bakka kanu mada warasi reban inareban jinnaqi warasi tru kaasa tinan du kaasa warasi ebisannan